Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan muslimaa hundi keessanuu baga guyyaa Iidul Adhaatiin ittiin isin ga'e, warra baranaa kan bara eegalee Rabbi nu haa godhu isinin jedha. Walumaanuu baga ittiin nu geenye jaa, bakka hundi keenya musliimoota hunda baga ittiin isin geenye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummanni musliimaa marti keessanuu baga ittiin isin ga'e. Chaanaalli kun chaanaala keenya hedduu takka jajjabeessaa, subscribe godhaa. Like waa hundaan maddii dhaabbadhaadhaan nu jajjabeessadhaan isin jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummanni muslimaa hundinuu baga Rabbiin Iidul Adhaan isin ga'e isin ja'a. Akkasumaanuu baga walumaa nu gahe. Subscribe godhaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل آمين وأنتم بخير. شفتي أمة مسلمات بقى عيد الأضحى bara 1445iitiin isin gaheen isin ja'a. Kanneen gartee amantaa muslimaa hundi waliin qabnu hundummaa keessaniitu baga iidarraa tana geessanii, iida gammachuu, iida tokkummaatii fi kan jaalalaa qooda irraa fudhadhaadhaa. Gammachuun tun yoo nam tokko bichaa taate qobatti ni miti, isin hundinuu waliin gammadaan isin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoonni amantaa muslimaa hundinuu Eid Mubarak wa taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal, kullu aamin wa antum bikhayr isinin jechaa, baga Rabbiin ayyaana al-Adhaa kanaan isin ga'e, warra baranaa kan bara hedduu Rabbi nu haa taasisu. Saniifuu YouTube keenya kanas achumaanuu jajjabeessadha, hundi keessanuu baga itti isin geessin isinin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni amantii muslimaa hundinuu, hordoftoonni YouTube chaanaalii kana kan Monaa Tuubii hundinuu, akkuma addunyatti tahee muslimni hundinuu jechuudha. Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salih al-a'mal, fi kulli aami wa antum bi khayri isiniin jenna. Baga itti isiniin gahe, baga walumaanuu geenye, baga itti geenye. Guyyaan kun guyyaa gammachuuti, fuula uuddanii hin taa'inaadha. Fuula hiikati guyyaa kana qooda irraa fudhadhaadha, takbiirtadhaan guyyaadha. Ummanni muslimaa hundinuu guyyaan kun guyyaa jabaadha waan ta'eef, warri hajjiidhaa dalagaan cimtuun arra hojjeta waan ta'eef, nutilleen asii takbiirtadhaan akka guyyaa keenya kana dabarsinu isinitti dhaammanna, isiniif himna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Subscribe, like histillee yaadinaadha, like fi share illee, subscribe illee itti idaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, baga itti nu ga'e hundi keenya walumaa galatti Idul Adhaadha. Gartee Rabbiin carraa tolchee fedhii isaatiin har'aa isin nu ga'e, hundi keenya alhamdulillahi rabbil alamin jennee Rabbii keenya galateeffachuu qabna jechuudha. Warri Rabbiin fedhii isaatiin har'a asin nu ga'e jechuudha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Warra guutuu deebi'uun haa godhu. Itti tana dhaga'uun asii nu ga'utti gammachuu guddaan nu dhaga'ama. Ammallee warra akkanatti dakkanaa jajjabee godhu Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan keenya, obboleeyyan musliimaa hunda baga ittiin isin ga'e jecha, kamoonaatu subscribe godhaa, like, share godhaa. Gammachuu sanarraa mee boo'uu feete moo koomuu feete? Ani gammachuu tanarraa alhamdulillah shukrii Rabbii kiyyaa galchaa. Gammachuun natti dhagamaa jira. Gammachuun natti dhaga'ama. Rabbiin asiin si ga'uutu naaf hin baana. Gammachuurraa boo'uudha moo koomuu feete mee? Koflu feena boo, akkamitti Rabbiin tola nutti oolee jira, alhamdulillah jennaa koflaan dabarsuu barbaanna, akkamatti zikiidhaa fi taaliilaa fi Allahu akbariidhaan kana kanaan dabarsuu barbaanna. Hayyee, jazaakumullahu khairan gaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga Rabbiin Iidul Adhaadhaan isin ga'e, iida waggaa 1000 fi hijira raasoo waggaa 1445n isiniin ga'e, warra baranaa warra bara egeree bara dheeraa deddeebi'ee amatuu iida godhu, warra Makka Arafaa bakka uummanni Muhammad dhaabbatu sanillee dhaabbatu Rabbi nu haa godhu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله، الحمد لله، الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isinin jaa obboleeyyan kiyya, baga Iidul Adhaa yookaan Iida Arafaa jedhamuun nu ga'een isinin jaa, Iida waggaa bara 1445 nu ga'e isin jaa. Kanaafuu. Ummata baga ummata muslimaa hundaan baga geessan ja'a. Akkasumatti nutilleen warra hajjii godhe san iddoo san warra dhaabbatu Rabbi nu haa godhan isiniin ja'a. Hunda keenya hamilee bakka san dhaquudhaaf hamilee guddoodha qabnaa, dirree sana Rabbi nu haa dhaabu isiniin ja'a. Baga geessan hundi ummanni muslimaa xiqqaa guddaan keessan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maal sitti dhagahame? Rabbiin ija tanaan si gahuudhaaf maal sitti dhagahame? Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbiin tokko hoggaanii fi tola tokko sitti oolee Rabbiidhaaf galata galchuun dirqama ta'a. Fayyaa dhibee takkaan malee haaliinni asiin nu ga'e, iida tanaan guyyaa kanaan nu ga'uuf alhamdulillaan ja'a. Hundi keenya baga gammanne. Akkasumatti asiin dhaamsi kiyya Komoonaa Tubii subscribe, like, share godhuudhaan maddii haa dhaabbannuun isiniin ja'a. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Baga Rabbiin iida kanaan isin ga'e. Asumaanuu ammoo subscribe godhaa. Like, share. Like, share hunda godhaa. Baga. Fakkaata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Baga guyyaa iidaa kabajamaa fi jaalatamaa Iidul Adhaati si ga'e. Baga walumaan nu gahe. Alhamdulillahi, maal jettarree hawaasa keenya kanaan iida sana ga'uu kanaan maal jettame? Baga waliin nu gahe, baga akkatti warra akkatti amata irraa deebi'u Rabbi nu haa godhu jaa. Akkasii gammachuun tummee maal sitti dhagamee asiin ga'uu kanaaf? Rabbiin asiin jeequu sanaaf mee boo'uu sitti dhagamee, qalbiin boo'ii boo'ii siin jettu moo qofni siin jettu moo kami? Qalbiin boo'u naan jettu, gammachuun nutti dhagala, alhamdulillah. Ayyee. Meeqaa meeqa dhume, nuti garuu hafne as keenya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jazakumullahu khairan, ayyee.